Ashamaar kafuunee kabajaa fi daawwattoota hordoftoota Kuush Miidiyaa Neetwoork kun Kuush Miidiyaa tokkotti qophaa'ee kan isinii dhiyaatu qophii dhimma keenyaati. Qophii dhimma keenyaa irraatiin haala yeroo keessattuu humnaan gara waraanaatti guurramuu dargaggootaa ilaalchisee turtii addaa obbo Jawaar Mohaammed waliin taasifna. Obbo Jawaar Mohaammed yeroo keessaniif galatoomaa baga nagaan dhuftan. Galatoomaa magaaluu deeme. Tole, egaa har'a waan specific ta'e tokko irrattidha kan akka marii goonu barbaade. Innis waa'eedhuma humnaan gara waraanatti guurramuu dargaggoota Oromoo, speeshaalii Oromiyaa irratti xiyyeeffatee kan gaggeeffamaa jirudha. Mee akkuma yaadaatti namoonni dhimma kana hordofaa jiran hin jiru yookiin immoo walumaa galatti wanti irratti haasa'uudhaaf deemnu maal akka ta'e uummata yaada kennuudhaaf maaltu deemaa jira Oromiyaatti, maaltu ta'aa jira? Facebook irratti waan baay'ee qoodaa jirta. Maaltu ta'aa jira, maaltu deemaa jira walumaa galatti odeeffannoo kanatti irratti siif ragaa jiru waan ta'eef. Egaa akkuma guyyoota dabre kana gabaasan wayaa jiran uummata qoodaa turretti Oromiyaa guddina hunda keessatti dargaggoota daa'imman waggaa 13 irraa kaasee hanga warra gaa'ela horateetitti dirqamaan karaarraa iddoo bashannanaatirraa mana isaaniitirraa iddoo boo'ichaatirraa charchii fi masgiidarraa walitti qabuudhaan mooraalee waajjira gandaa waajjira poolisii akkasumas kuusaa midhaanii keessatti erga walitti qabu san booda warra maallaqa kafaluu danda'u qarshii 20,000 irraa kaasee akka humna isaaniitti hanga 200,000 2,300 kafalchiisanii gad lakkisu warra hin dandeenye immoo gara waraanaatti oofuu jechuudha. Wanni baay'ee si jibbisiisu immoo maali? Humnaan nama qabu qofa osoo hin taane fakkeenyaaf abbootii warra ijoollee qabus ta'ee warra ijoollee hin qabneen maallaqa loltuu ittiin binnu jedhanii 5,500 namarraa fuudhu jechuudha. Jaarraa biyya tokkoffaa keessatti kun waan nama qaanessu loltuu binna jedhu. Loltuu akkamii biqiltu fakkaate ijoollee fakkeenyaaf obboleessi kee yoo qabamu taate yookiin immoo yoo abbaa qabeenyaa kan taatu taate maallaqa kafaltaa. Ilma kee obboleessa kee dhiisanitti ijoollee hunoo hojii humnaa hojjechuudhaaf godinoota adda addaatirraa godina biraa dhaqanii jiran Sayii Salaalee irraa Harargee jiran Harargee irraa Arsii dhaqan Arsii irraa gara Jimmaa dhaqan kana kan maatiin isaanii achi hin jirre kana buufata konkolaataatii karaarra bakka bulanirraa hojii humnaa bakka hojjetanirraa baasu. Kan immoo dallaalota hojjeta. Dallaalonni dargaggoota kanaan hojii isinii arginee jirra. Hojii isin arganii fuudhanii kuusaa dhuunfaa keessatti ukkaamsanii irra taa'u. San booda milishaanis kootaatti kennameera. Nama 2 hanga nama 7 akkaataa godinaatti kennamee waan jiruufi milishaanis taatee namni ijoolleen jalaa qabame maallaqa kafalee ijoollee kana bitee bakka ijoollee ofii bakka buusee ergata jechuudha. Kun daldala namaati jechuudha. Daldala ilma namaa jaarraa kana keessatti godhamaa jirudha. Sababa kanaan shoorarkaa hamaatu Oromiyaa keessa jira. Yeroo ammaatti dargaggeessi daandii irraa badee jira. Iddoo bashannanaa irraa badee jira. Bakka maatii isaa suuqii gurguruu gargaarurraa bakka qonnaatirraa yeroo oomishaati. Kanaan kan ka'e godinoota Oromiyaa keessatti yeroo ammaa maatii fi dargaggeessi shoorarkaa hamaa keessa akka jiru gabaasan dhiyeessaa ture irraa waan agarsiisu fakkaata. Tole, gaarii. Egaa Jawaar wanti baay'ee nama adeemaa jiru irra caalaan isaa akka addaatti uummanni irra haasa'aa jiranii naannoo biraatti argamaa jiru wanti kun. Oromiyaa irratti maaliif xiyyeeffatee naannoo biraatti wanti akkanaayyuu deemaa jiru waan jedhan kaasu. Kun namoonni baay'een kallattii garaagaraatiin kaasu warri biyya bulchaa jiranis waan jedhan qabu dhimma kanarratti. Maaliif Oromiyaa irratti xiyyeeffatee qe'eedhuma Oromoo qofa irratti wanti kun raawwate jettee yaadda? Miidhaan roorroon kan humnaan dargaggeessa fuudhu kana qofaa miti kan Oromiyaa irratti gaggeeffamaa jiru bara. Fakkeenyaaf gibirri Oromiyaa irratti kaayamu naannoo biraan jiru. Maqaa busaa gonofaatiin, maqaa milishaatiin, maqaa adda addaatiin saamichi Oromiyaa irratti godhamu bakka biraatti godhamu. Even kooriidoorii yoo kabajatu taate magaalota naannolee biraa irratti magaalota gurguddoo tokko tokkoon alatti manni diigame bakki diigame hin jiru. Oromiyaa keessatti hanga magaalota gabaa xixiqqaa keessatti dhalannee guddanne keessatti nafnetti mana namaa diigaa turan jechuudha. Ajjechaa yoo taate fakkeenyaaf ajjechaa nama hidhanii maallaqa fuudhuu sadarkaan roorroo Oromiyaa irratti godhamu kun naannolee biraa keessa hin jiru. Kunoo maaliif godhama? Ilaalcha yeroo adda addaa dhiyeessan irraa hoggaa ilaalte Oromiyaa cabsanii paartii tokko jalatti bulchuu fedhii qabanirraa hawwii qabanirraa akka ka'e humna qaban hunda Oromiyaa irratti facaasanii waan deemaniif
Kanaaf kan Oromiyaa irratti fuulleeffatanii kan deemaa jiranii. Kanaaf ani ajaa'ibatti taane Oromiyaa qofa irratti xiyyeeffachuun isaanii kan dandeettuudhaan jennaan gowwaan galee niitiidhaan akkuma jedhamu san jarri tunis naannoo kamuu caalaa kan irratti roorrifte naannoo kamuu dura kan lola irratti bante naannoo kamuu dura kan hidhamaa siyaasaa kuma dhibbaatamaan itti hiite Oromiyaadha jechuudha. Namni guddaan waggaa jahan dabre kana keessa namni baay'een dhume kan jedhamu naannoo Tigraayitti. Naannoo sanitti lolaan namni kan dhume. Oromiyaa keessatti garuu ajjeechaan gandi namni 5,10 ji'a irratti ajjeefamee hin jiru jechuudha. Kanaaf gama waraanaa kanaanis yoo taate wanni amma isaan godhaa jiran kun naannoo biraa irratti yoo humnaan deeman taate sabni biraa nutti fincilee waan jedhaniif Oromoon nu danda'a. Oromoon mootummaa Oromooti jedhee nu danda'a yaada jechuun tuffii isaan irraa ka'e kan roorroo akkanaa Oromiyaa irratti fuulleeffataniif. Tole galatoomii obbo Jawaar. Egaa wanti guddaan amma irraa haasa'aa jirru waa'eedhuma humnaan qeerroo qabanii gara raayyaa ittisa biyyaatti erguudha. Waan tokko duubatti deebinee ilaaluun dirqama ta'anitti fakkaata. Seerri Itoophiyaadhaa maal jedha? Keessattuu qeerroo qabanii gara humnaan gara waraanaatti erguu kanaan wal qabatee jechuu kooti. Lubbuun namootaa darbaa jira. Humnaan qabanii gaafa erganii ijoolleen hidhaa cabsanii iddoo garaagaraatti mana hidhaa isaan ijoolleetti kuusan akka Bukaaraa Magzana bakka jedhamu jechuudha. Bakka kuusaa midhaanii maal kana keessatti walumaa galatti wanti amma adeemaa jiru kuni raayyaa ittisa biyyaatti makamuudhaaf namni tokko fedhaan immoo dirqii akka amma godhamaa jiru kanaan godhamaa jira. Wanti kun seera addunyaatiin biyyoonni addunyaa amala akkamii keessa raayyaa ittisa biyyaatti nama makuudhaaf seera akkamii hordofu yookiin immoo ulaagaaleen isaanii maal fakkaata? Itoophiyaan waan maal hordofaa turte hanga ammaatti wanti amma deemaa jiru kun akkamitti ilaalama? Bu'uura heeraa lamaan ilaaluu dandeenya waan kana. Tokkoffaa heera mootummaa Itoophiyaa keewwata 17 irratti ilmi namaa kamiyyuu adeemsa seeraatiin alatti bilisummaa isaa dhabuu hin danda'u kan jedhudha. Kanaaf nama tokko daandiirraa bakka hojiirraa fuudhanii hidhuunis taate gara waraanaatti erguun heera mootummaa konstituushinii Itoophiyaa kan diigudha tokko. Labsii raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa ittiin ijaarame labsii 1286 muraa 2015 jedhamu keewwata 61 jalatti akkuma argamutti ulaagaaleen miseensi raayyaa ittisa biyyaa tokko ittiin filatamu ifatti lafa kaa'amee jira jechuudha. Miseensi raayyaa ittisa biyyaa tokkoffaa fedhii isaa irratti akka ta'e fedhii isaatiin hayyamamaa ta'uudha. Lammaffaa umriin isaa 18 hamma 24 jidduu yoo ta'edha. Sammuuf qaamni isaa fayyaa yoo qabaatedha jechuudha. Kun ifatti labsii raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa ittiin ijaarameen kan lafa kaa'amedha jechuudha. Irraan deebi'ee namni tokkoffaa fedhii isaa irratti hundaa'eeti kan raayyaa ittisa biyyaa seenuu qabu. Fedhiin isaa qofti immoo gahaa miti. Umriin isaa 18 hamma 24 ta'uu qaba jechuudha. Namni umriin isaa 17, 16, 14, 13 seenuu hin danda'u. Namni umriin isaa 25, 25, 27 odoo fedhiyyuu qabaatee seenuu hin danda'u jechuudha. Umriin isaa murtaa'aadha. 18 amma 14 jidduudha jechuudha kan seenuu danda'u. Tokkoffaan fedhii isaati. Lammaffaa umriidha. Yoo xinnaatti kutaa 8 barachuudha qaba. Yoo xinnaatti kutaa 8 barachuudha qaba jechuudha. Namoota kana jidduu jirutu iyyata galfata. Waggaa raayyaan ittisa biyyaa beeksisa baasa. Ulaagaalee kana lafa kaa'ee lammii Itoophiyaa akka ta'e kan fayyaa qabu karaa adda addaatti irraa bilisa bahee jedhee lafa kaa'ee namni sun hin dhaqa. Raayyaan ittisa biyyaa ulaagaa guutuu nama ta'edha. Fedhii qabamoo hin qabu kan jedhu. Namni kun fedhii kana qabamoo hin qabu kan jedhu lafa kaa'ee. Namni kun umriin isaa 18 amma 24 jidduudha jiramoo hin jiru kan jedhu lafa kaa'ee. San boodadha kan gara raayyaa ittisa biyyaatti gara leenjiitti kan seenu jechuudha. Seera mootummaa jidduutti argaan jiru amma waan deeggartoonni mootummaa tokko jedhan lammiin kamiyyuu raayyaa ittisa biyyaatti seenee tajaajiluun qabaa fedhii isaa taanaan ni danda'a. Lammiin kamuu raayyaa ittisa biyyaa, poolisii, milishaa, damee nageenyaa kamuu seenee tajaajiluun mirga. Mirgi sun garuu fedhii isaa irratti hundaa'e jechuudha. Habtaamuun raayyaa ittisa biyyaa haa taatu, poolisii naannoo haa taatu, damee tikaa biyyaalessaa haa taatu, seenuudhaaf mirga qaba. Mirga san seenuu kan danda'u moo ulaagaalee reefu fi kaa'e san tokko fedhii isaa irratti hundaa'eeti. Lammaffaa ulaagaalee lafa kaa'ame san umriis dabalatee barnoota dabalatee gaafa guuteedha jechuudha.
heera mootummaa Itoophiyaa, seera labsii raayyaa ittisa biyyaa akkasumas labsii poolisii, labsii nageenyaa Itoophiyaan fi naannoleen isii amma qabanitti bakka tokkotti illee forced conscription yookiin immoo dirqisiisanii waraana galchuu kan jedhu hin jiru. Dirqisiisanii waraana galchuun kan raawwatamuu danda'u tokkoffaa yoo labsiin addaa fakkeenyaaf biyyi lola hamaa keessa galee labsiin ariifachiisaa tokko dhimma kanaaf yoo kan ba'u taate. Lammaffaa immoo biyyattiin heera isii fooyyessitee lammiin kamiyyuu tajaajila loltummaa kennuu qaba. Takka immoo tajaajila biyyoolessaa kennuu qaba. Jettee labsii yoo ka baafte taate lammiin kamuu dirqamuu danda'a jechuudha. Bifa lamaan. Tokko emergency bifa ta'een balaan hamaan biyyarra gahee balaan sun paarlaamaa biyyattiitiin beekamtiin argamee fi labsii yoo godhame haalli namoonni ittiin dirqamanii waraana seenuu danda'an jiraachuu danda'a. Lammaffaa immoo seeruma idilee san fooyyessuudhaan loltuun lammiin biyyattii bifa lamaan godhamuu danda'a. Tokko naashinaal sarviis kan jedhu tajaajila biyyoolessaa loltuu seenuun haa taatu, tajaajila loltummaa kennuudhaan haa taatu kan dirqamni itti kennamu jiraachuu danda'a. Kan lammaffaa immoo lakkii namuu leenjii loltummaa fudhachuu qaba kan jedhanii itti lafamu jira. Biyyoota hedduu kan godhaa danda'an jiran. Itoophiyaan garuu heeraa fi seera amma jiruun wanti lammiilee dirqisiisanii lolatti oofuudhaaf hayyamu heerris tumaaleelleen taatee labsiin kamiyyuu hin jiru jechuudha. Sin dhaga'oota. Dhiifam. Wanti kanaan wal qabatee kaasuu dandeenyu tokko ijoolleen amma yookiin immoo dargaggooyyiin amma dirqiidhaan akkanatti waraanatti guurraman kuni dhuguma waraana ta'uu dhaqanii inni guddaan tokko kanatti fakkaata. Achi dhaqanii ijoolleen amma dirqiidhaan akkanatti geeffaman kuni egaa wanti guddaan irra deddeebinee kaasuu dandeenyu baay'eetu jiru. Garuu wantoota ijoo ta'an irratti xiyyeeffannee akka deemnu barbaada. Warruma biyya bulchaa jiraniifis milishaa dirqiidhaan uummata qabee akkanatti ergaa jiruufis fedhiin isaanii maaliidha? Ijoollee kana fuudhanii achi dhaqanii ijoolleen kun dhuguma sirnaan leenji'anii loltuu ta'uudha moo akkuma yeroo waraana Tigraay godhan sana ijoollee fuudhanii waraana geessanii dirree duubaan rasaasa camadanii fuulduraan immoo warra isaan lolu fuuldura ka'anii gidduutti rasaasa warra isaan loluu ficcisiisuu godhaa turan yeroo waraana Tigraay san namoota baay'eetu akkasitti raawwatamaa ture waan tureef maaliidha hiikkaan isaa biyya akkanatti immoo milkaa'ee jira kufaatiin seenaa biyyoota garaagaraati irratti dirqiidhaan loltuu achitti geessanii wanti irratti raawwatame maal fakkaata? Keessattuu Itoophiyaatti yoo gulaalle yeroo dargii wanti raawwatamaa ture sirriitti beekna waan ta'eef kuni maalidha hiikkaan isaa maal irraa argannaadhaaf kana godhu? Kuni seenaa biyya keenyaatis ta'e seenota biyyoota biraa even Ameerikaa irraa bara 1970 keessa 60 fi 70 keessa yeroo lola Veetnaam sana lolli akka malee guddachuu irraa ka'e gara waraana 500 naannoo sanitti bobbaasanii waan tureef conscriptionii seeraan labsanii dirqiidhaan nama oofuu eegalanii turan. Sadarkaa biyya saniitittuu lola san mo'achuu hin danda'amne. Loltuun kaayyoo lola saniitti amanee imaammataaf tarsiimoo sirna saniitti amanee waraanatti hin seenne carraan mo'achuu isaa baay'ee xiqqaadha. Carraan raayyaa ittisa biyyaa cimsuu baay'ee xiqqaadha. Dargii yoo agartu taate jalqaba fakkeenyaaf darbuun dhufee yeroo weerarri Somaalee dhufetti fedhiidhaan namni baay'een gargalee deema. Dhugaa yoo dubbannu taate gaafa darbuun dura aangoo qabatu waraana Somaaleetti warra guddaa ture seenarraa akka agartutti. Garuu weerara Somaalee irraa dhufe sanii uummanni garagalee waan seeneef yeroo gabaabduu keessatti leenjii ji'a sadii osoo hin argatin dargaggeessi kun namni kun itti seenee fedhii isaatiin itti seenee weerara sana ofirraa cabsuu fi Itoophiyaan mo'achuu dandeesse jechuudha. San booda garuu lolli kaabaa keessattuu lolli keessoo kun waggaa jabaachaa deemu lolli dheerachuu irraa akka ka'e humnaan dirqisiisutti deeme humnaan dirqisiisee lakkoofsa guddaa bobbaase garuu adaduma leenjisee erguun loltuun kumaatamaan harka kennataa kumaatamaan yookiin du'aa yookiin deessaa yookiin ganaa jechuudha. Kanaaf biyyoota hedduutti tarreessuu dandeenya. Hojiin dirqiidhaan loltuu waraanseessuu kun injifannoo kan argisiisu miti. Abtaan waan tokko gaafachuu qabu warri mootummaas ta'e keessattuu qondaalonni raayyaa ittisa biyyaa. Itoophiyaan hanqina dargaggeessaa hin qabdu. Uummata Itoophiyaa miliyoona 130 kana keessa namni umriin isaa 18 fi 24 jidduu jiru miliyoonotaan akka lakkaa'amu beekamaadha.
maaliif lakkoofsi dargaggeessi uummata Itoophiyaa keessaa lakkoofsi guddaan piraamidii isaa ilaalte lakkoofsi guddaan dargaggeessa. So dargaggeessa miliyoonota lakkaa'amu kana keessaa kan raayyaatti makamu maaliif dhabame? Maaliif dhabame? San qofaa miti fakkeenyaaf ji'a ji'aan kumaatamaan leenjisee baasaa jira raayyaan ittisa biyyaa miti. Eessa dhaqee dargaggeessi kun eessa dhaqe? Dargaggeessi isaan ji'a ji'aan xollaa irraa huursoo irraa birshalaqoo irraa kumaatamaan ji'a ji'aan eebbisiisan kun eessa dhaqe? Maaliif milkaa'uu dadhabe? Lammaffaa naannoo Amaaraatti taataatu naannoo Oromiyaatti riphee loltoonni lakkoofsaanis leenjiinis ta'e hidhannoodhaan raayyaa ittisa biyyaatiin waliin ginne torbaniin miseensota raayyaa ittisa biyyaa kana dhibbaatamaan boojanii yoggaa intarneetii irratti galakkisan argaa jirra. Waay maaliif kun ta'uu danda'e? Kana of gaafachuu danda'uudha qaba namni. Akka yaada kiyyaatitti tokko agartee miilineemii waggoota kumaatamoota dabre bara Roomaatirraa kaasee teknooloojiin waraanaa tarsiimuu waraanaa jijjiiramaa ammayyaawaa fooyya'aa dhufee jira. Wanni jijjiiramin tokko garuu jira. Injifannoo waraanaatiif wanti guddaan murteessan hamilee fi onnee loltuuti. Hamilee fi onneen loltuu immoo akeeka loluuf akeeka du'ee ajjeesuuf sana. Yoo itti amane hoggansa isaati irratti amantaa yoo qabaate tarsiimoo isaa irratti amantaa yoo qabaate kaayyoo yoo qabaate ni injifata. Kaayyoo sanatti yoo amanne dirqisiifamee yoo itti oofamu taate hoggansi gahaa yoo kan hin kennamneef taate hoggansa siyaasaatii fi jeneraala yookiin immoo koomaandara isa hogganu saniin irratti amantaa konfidensii irratti kan qabaate taate hin lolus hin mo'atu dirree waraanaa yoo dhaqe ni mo'ama ni booji'ama. Biyyas dhufis salphisaa jechuudha. Kanaaf biyya keenya keessatti illee kan argaa jirru adeemsi dargaggoota humnaan amma harkisuu kun inumaa rakkoo laamsha'uu raayyaa ittisa biyyaa kana ni hammeessa. Muduras akkuma waliin haasaa turre hattaamu raayyaan ittisa biyyaa kun instituushinii biyyattii hedduu akkaan barbaachisaa ta'e kan tikfamuu qabu kan baraarfamuu qabu akka ta'etti irra deddeebiin dubbachaa jira. Kun garuu ta'uu kan danda'u adeemsa amma deemamaa jiru kanaan miti. Riphee loltoonni hidhannoo xiqqaa qaban lakkoofsaan xiqqoo ta'an galaa hin qabne akkamitti raayyaa ittisa biyyaa kana akkamitti facaasuu danda'an? Akkanatti mo'achuu danda'an? Kana of gaafachuu danda'uu qaba. Because there is no proper counter-insurgency strategy. Kun immoo hoggansi siyaasaa akeeka ifaa ta'e lafa kaayatee hin deemu, tarsiimoo baasee hin deemu, galtee barbaachisaa loltuu waraana kanaaf hin geessu, dirqisiisee waraana kana ijoollee kana waraanatti dhaqa, ijoolleen gaafa achi dhaqxe akeeka duutuuf hin qabdu. Hamilee gahaa hin qabdu, qophii gahaa hin qabdu, bifa kanaan harcaa deemaa jirti jechuudha. Dansaa egaa wanti guddaan amma asirraa ilaallu viidiyoo tokko mee waan isaan jedhanis dhaggeeffannee walumatti haa deebinu viidiyoo kana wal qabatee wantiin sii kaasu kan biroo ni jiraata. Mee viidiyoo kana dhaggeeffannee haa deebinu walumaa galatti uummanni akka dhaggeeffatu. Hawaasni kun marti hawaasa gartee ammaan kana mootummaan barsiifsee ijoollee shabaaba umurii waggaa 13-14 gadii ijoollee waraanaaf barbaaduudhaaf raayyaa ittisa biyyaa dura geessanii ijoollee tanamidhaaf haga ammaan tana roorroo biyyarraa ari'u jira. Shabaabni kun hundi ijoolleen umurii tana waggoota 12-13 hin caalle tana waraanaaf barbaadamtee haga biyyaa baqachuutti ijoolleen hundi amma baqa deemu jirti. Baqa deemu jirti ijoolleen hundi roorrootu biyyaa oofu jira. Waraanni milishaan ganda keessattuu aanaa jaarsoodha. Ijoollee tana hunda reebichaan uleedhaan qawweedhaan baqachiisee daa'ima umrii tana jiru biyyarraa baasaa jira jechuudha. Gandattiin daa'imni waggaa 14 gadi tokko ka daa'imni jiru roorroo akkanaa kan jiru jechuudha hawaasni. Hawaasni keessattuu aanaa jaarsoodha roorroo hama gidiraa uleedhaa fi reebichaa fi qawweedhaan uummata biyyarraa baasaa jiranii kan hunda uummanni quba qabaatee mootummaanis quba qabaatee. Okay, egaa kanadha wanti isaan jedhan wanti namni bara asir viidiyoo kanarra namni hunduu hubachuu qabu jedhee yaadu ijoollee waggaa umrii 12 kaasee sanaa ol jiran
xiqqaas ta'ee guddaa namni qe'ee keessa akka hin jirree fi baqa akka yaa'aa jiranidha kan asirratti viidiyoo kanarraa sirriitti gadi bahee dubbatamaa jiru. Ijoolleen kun kan jiranii gammoojjii keessa gammoojjii Saharaa keessa gara biyya ollaatti baqachaa jiran jechuudha. Viidiyoon kun yogguu waraabamutti biyya keessa warra jiranii miti jechuudha. Ijoolleen kun walumaa galatti dhalaan jenne dhiiran jenne ijoolleen umrii 12 sanaa ol jiranii baqa yaa'aa jiran jechuudha. Wanti isaan amma godhaa jiran kuni humnaan ijoollee ukkaamsanii godhaa jiran kuni maal fidaa amma gara baqaatti akka deemaa jiran argisiisaa jira. Walumaa galatti garuu biyyattii keessatti gaaga'ama akkamii fidaa dargaggeessa irratti miidhaa maaltu dhufaa nageenyi biyyattii isaan tasgabbeessinaaf jedhanii waraana ijoollee erguudhaaf akkana godhaa jiran kuni biyyattii irratti maal fiduu danda'a jettee yaadda? Duulli kun mootummaa waan hin mormuuf kana qofaa miti. Kana sirriitti akka dhaggeeffatanii barbaada qondaalonni mootummaa qondaalonni keessattuu qondaalonni raayyaa ittisa biyyaa. This is my sincere advice. Kuni waan biyya keenyatti addunyaa mararratti keessattuu zamana kana fa'aa qoratamee irratti walii galamedha. Humnaan waraanatti nama erguun tokkoffaa yoo itti milkooftee dirree waraanaa geessite loltuun sun loltuu hin ta'u, loltuu injifannoo fiduu danda'u hin ta'u. Hin ta'u tokko. Lammaffaa duulli amma humnaan nama qabuuf deeman kun dargaggeessa baaraksuudhaan, rifachiisuudhaan, maatii rifachiisuudhaan barnoota akka dhaabu, hojii keessa akka bahu, hojii dhabdummaan akka babal'atu godha. Dheefan gara baqaatti akka deemu godha. Kan achirraa hafe immoo nageenya biyyaa baay'ee miidha. Loltuun kuni bosonatti makamee riphee lolatti makama. Oromiyaa keessatti waraana bilisummaa Oromoo lakkoofsi isaa baay'ee kan dabale oomu. Tokkoffaa yeroo Hacaaluun ajjeefamee nuuf hidhamnerraa. Gaafa dirreen siyaasaa itti cufamu, gaafa hidhaaf ajjeechaan itti hammaatu bosonatti gale. Ammallee gochi akkanaa kun it is counterproductive. Dargaggeessi kun deemee akeeka itti dhamanne sanuummoo akka bosonuutti adamfamee mormi isaa qabamee tumamee ajjeefamaa yoo agartama kaleessa asaasa ijoollee dheessu yaallaan nama 4 kan ajjeesan. Harargee bahattillee nama tokko ajjeesanii jiran. Dargaggeessi xiiqii keessa waan galuuf yoo dirree waraanaa dhaqe meeshaa hidhasan qabatee riphee lolatti makama. Bakka ergame hundattuu riphee lolatti makama. Kan achirraa hafe cabee caccabee milishaa dheefa poolisii dheefa riphee lolaa bosonatti makama. Kan achirraa hafe immoo carraa argateet fayyadame biyyaa baha bishaan keessatti dhumaa kan achi hafe biyyoota biraa dhaqee rakkoo keessa galaa jechuudha. Kuni biyya miidhuudha. Ala of gaafatuu qaba namni biyya dargaggeessi miliyoonaan jiru keessatti. Dargaggeessi kun immoo miliyoonaan hojii dhabaa ta'ee jiru keessatti raayyaan ittisa biyyaa kootuu mindaadhaan si qaxaraa yoo jedhu dargaggeessi maaliif dide? Maaliif dide? Amma dhaloota qubeeti dargaggeessi kun. Amma dargaggeessa kanatu kuni mootummaa Oromooti. Kuni mootummaa maaliif hoggaa jaaniin wallaaleeti. Maaliif dargaggeessi kun? Indoctrination raayyaa ittisa biyyaa hawwachuumaa dadhabe dargaggeessa kana. Maaliif dadhabe? Oromiyaa qofarratti amma Oromiyaa irratti humnaan deeman. Naannoo Amaaraa irratti irraa nama argataa jiran. Naannoo Kibbaatti irraa nama argataa jiran. Oromiyaa irratti humnaan deemaa jiran. What happened? Dargaggeessi Itoophiyaadha. Itoophiyaan it has to be unique country. Biyya dargaggeessi lakkoofsa guddaan jiru miliyoonotaan jiru yoo xiqqaate miliyoona 5 ta'uu danda'a dargaggeessi. Hedduun isaa hojii dhabee jiru keessatti silaa dargaggeessi kun kadhatee raayyaatti makama ture. Kadhatamee osoo hin ta'in, dirqisiifamee osoo hin ta'in, reebamee osoo hin ta'in, silaa kadhateet walirraan caccabee raayyaa biyya seena. Fakkeenyaaf biyya keenyaa fudhadhu ollaa keenya. Raayyaa ittisa biyyaa seenuudhaaf wal dorgommii yuunivarsiitii seenuu ol cimaadha. Waggaatti guyyaa tokko qaban guyyaa warri dorgomee qormaata fudhatee ulaagaa meeqa dabree keessaa callamee yaadadu gara parsantii 10 qofa warra seenuudhaaf appilaayi godhu keessa parsantii 10 akkas kan fudhatamu. Ilmi kiyya waraanatti naa fudhatame jechuun hagamta akka nama boosisuu fakkaata Keeniyaa keessatti. Ollaa keenya. Ollaa keenya. Waa'ee dargaggeessi ollaa keenya dorgommii xiichaadhaan raayyaa ittisa biyya Keeniyaatti ni makama. Dargaggeessi biyya keenya hubadhaa uummanni Keeniyaa walakkaa keenyaatti gadi.
Raayyaan ittisa biyyaa Keeniyaatu Keenya irra baay'ee dadhabaa. Maaliif dargaggeessi Keeniyaa maaliif caphee wal dorgomee qormaata meeqa dabre raayyaa ittisa biyyaa seenuun akka boona guddaatitti maaliif seenuu danda'e? Maaliif fudhatamuu danda'e? Raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa hoo seenuu maaliif dida dargaggeessi? Rakkoo guddaa qaba. Sababa hedduu qaba dargaggeessi Itoophiyaa kuni raayyaa ittisa biyyaa makamuu silaa sababa hedduu qaba waan silaa isa hawwachuu qabu baay'ee qaba. Dansa. Carraan hojii hedduu jira. Kana hunda maaliif didee nama hawwatan parsantii xiqqaa argataa jiran baay'ee Oromiyaa keessatti lama fedhiidhaan yeroo yaalan namni hin dhabame maaliif dide namni maaliif seenuu dide ka jedhu kana of gaafachuu danda'u qaba. Maali sababni isaa tokko mootummaan Abiyyi hogganu imaammata hin qabu, aayidiyooloojii hin qabu, caasaa hin qabu, naashinaal mootoo hin qabu. Lammaffaa raayyaan ittisa biyyaa tokko akeekni ittiin dhaabbatu diina biyya alaa loluudha. Diina daangaa cabsee dantaa biyyaa birmadummaa biyyaa sarbee loluudha. Waggoota torban dabre kana keessatti raayyaan ittisa biyyaa harki guddaan yoo waliigalatti ta'uu baate kan lola kan dhume lola biyya keessaa. By nature, national armies do not like internal fighting. Biyya keessatti loluun hin barbaadu lola raayyaan ittisa biyyaa. Maaliif biyya keessatti obbolaa isaatiin lola? Biyya alaatitti alagaadhaan lola jechuudha. Ila waan amma odeeffannoo jidduu kana siifin gabaabsaa odeeffannoo jidduu kan dhufaa jiru. Namoota hedduu gaafachaan ture dargaggoota amma dhokatanii jiran kana. Maatiin gaafachaan ture. Maaliif maal raayyaa ittisa biyyaa seenuun bara waan gaariidha. Carraa hojii argattaa. Boru jeneraala taataa. Akkuma kaaturan jedhan waggaa hin jedhuun ila obboleessi kiyya yookiin immoo dubriin kiyya mucaan ollaa kiyya kan deemee Tigraayitti du'e du'u isaatu namarraa dhageenye officially mootummaan nutti himne. Ollaa keenyatti kamiilli isaa cabe ollaa keenyatti galee haga ammaa soorata arganne tajaajila arganne lafarra cunquqaa jira. Kabajaan isaan mallu hin argamne. Bishooftuu kana keessa nama 3,000 oli jira. Deengadda nagaan quunnamanii akkuma jidduma kana waa hedduun wanni waan kan barreessuu eegalee kana bara. Bishooftuu mooraa tokko keessa nama 3,000 oli jira poolisii Oromiyaatiif raayyaa ittisa biyyaa ka ijji badde ka miilli cabe ka qaamni irrate qeetti yoo galee uummanni nutti ka jedhanii akka hidha maatiitti irra taa'an bishooftuu keessa nama 3,000 oli jiru. Bishooftuu takkitti qofa immaajin godinoota biraa keessa jiru. Kanaaf jechuudha loltuun kan dargaggeessi waraanatti makamuu dideef. Dansa egaa gaafiin kiyya kanaa wal qabatee ka'u gaafii immoo gara biraatiin warri kaasan jiru. Keessattuu warreen siyaasa Oromoo oofanii fi siyaasa Oromoo deeggaran qeerroon yeroo ammaa kana jiru. Carraan keenya maalidha? Waraana karaa nagaatiin ta'anii si'iin dabalatee paartii keessaniin dabalatee paartiileen siyaasa Oromoodha karaa nagaatiin socho'uudhaaf karaan cufaadha. Mootummaan kun taa'ee mari'achuudhaaf karaa cufee jira. Akkuma adabannee iyyuu immoo paartii daandiin karaa nagaa cufamee jira jennee mana keenya akka hin teenye dirqiidhaan dhufanii manaan nu baasaa jiranii. Kana dhiisnee yoo gara hidhannootti deemne hoo maalidha falli keenya? Wanti nutti ilaalamu jiraayi. Mootummaan kun karaa nagaa eega cufee taa'ee mari'achuu eega diddee qabsaa'ota karaa mormituutiin yookiin qawwee kaasanii mootummaa kana wajjin falmachaa jiran wajjin eega taa'ee mari'achuudhaafis qophii hin taane eegammoo nagaadhaanis akka mana teenyu nuun eeyyamnee fi obbolaa keenya siyaasni itti cufamnaan dirree bahan sana wajjin akka wal waraannu dirqiidhaan fudhanii nu deemanii falli nuti qabnu qawwee kaasnee mootummaa kana falmachuu qofadha. Jawaar immoo karaa nagaatiin hidha qabsoo gaggeessina jedhaa kuni maali hiikaan isaa akkam goona maalidha falli gaafii namoota baay'ee namoonni amma eeguman poosti godhee waa'ee dhuma gara fuulduraatti dhufuu keenya kana gara miidiyaatti dhufuu keenya kana jedhee keessaa na ergaa turanidha jechuudha. Kan dura akkuma reefu hin jedhe. Warratti siyaasa hooggantullee abdiirraa kutadhee jira. Garuu qondaalota raayyaa ittisa biyyaatii dhaamsi hin qabu. Adeemsi kun raayyaa ittisa biyyaa hin diigan laaffisa. Riphee loltoota amma jiran qofa osoo hin ta'in kan biraa godinootaa fi naannolee biraa keessatti akka dhalatan godha. Dargaggeessa kana kaleessas hooggansa siyaasaa kanatu dhiibee bosonatti galchee. Yeroo hedduu jedheen jira. Ijoollee wabootti makamtes dhiibee waboo kan jaare siyaasa marrootiin kan harkise siyaasa marroo kan harkise caalaa gochi Abiyyi fi Mallisfaan godhan qondaalonni isaanii gad jiran ajjechaan tumaatiin sarbiinsi
isaan godhantu dargaggeessa kana bosonatti galche. Waggoota dabre kan waggoota 3-4 dargaggeessa kana amansiifnee qeetti galchuudhaaf yaalii meegoonee milkaa'uu dadhaban. Kanaaf ammas taatee hin hammaatu. Humnaan waraanatti erguu kana qofa osoo hin ta'in roorroo Oromiyaa keessatti Itoophiyaa keessatti godhamaa jiru dhaabbachuu qaba. Kanaaf akkuma jee itti deemaa jirra. Gaa biraa carraa fudhannee itti deemna qophiitti jirra. Haa qophaa'u. Do you want to change? Dargaggeessi Oromoo jijjiirama barbaada. Sirni kuni naan taane sirna kana jijjiiruun barbaadaa jee qophoofnan aartaadhaaf qabsoodhaaf qophoofnan karaan hedduu jira. Tarsiimoo hedduu jira jechuudha. If they are ready. If you are ready, hojiidha gaafata. Tarsiimoo qophaa'uudha gaafata. Laali. Sirni tun laaftuudha. Fincila torban tokkootiin jilbiiffattee lafarra deemti. I know them. Kan wayyaanitti wal bira qaban hin jirtu tun hamba wayyaaniiti barra. Kanaaf amma kan hin qophoofne isinii fi namoonni baay'een maal jedhan nuti qophoofnee jirra. Manatti taa'uu hin dandeenye, mana keenya nagaadhaan taa'uu hin dandeenye, gadi baanee galuu hin dandeenye. Milishaan gandaa isuma kaleessan wajjin ooyiruu isaa shoggoratutu gadi ba'ee har'a gibira nurraa fuudha. Manatti nu dhidhiita. Haadha waraanu jalatti reeba. Ijoollee keenya fuudhee waraanatti ergaa. Nu ajjeesinu. Roorroon daangaa nutti dabree jira. Amma kan hin qophoofne isinidha. Namni uummanni hawaasa biyya keessaa guutumatti kana dhuguma walitti dubbachuu wayyanatti fakkaata. Isinumatu hin qophoofne nutti qophoofne malee. Nus uummannis waan barbaachisu qophii miti yet qophaa'aa jirra garuu gahaa jirra bakka san. Remember, we don't want to make mistake again. Jijjiirama fiduu qofa osoo hin ta'in jijjiirama san tiksu jijjiirama barbaachisaa jijjiirama saba keenyaa fi uummata keenya uummata biyya sanii hunda tajaajiluu danda'u. Uummanni waa lama keessa jira biyya san keessatti aarii qofaan morka qofaan hin deemnu aarriinis nutti baatee jirti amma. Biyya san keessa yaada lama jira keessatti Oromoo keessatti. Roorroon uffee jira, noonnoo ifatee jira, roorroo ofirraa dhaabuu barbaada, bilchaatee jira, gaafiin hin jiru. Haala ammarra hammaataatti dhufna, haala nageenyaatii fi haalota adda addaa kanarra hammaataatti dhufna moo hin dhufnu gaja'u immoo amanuu barbaada. Kuni hoggansi kan hojjechuu qabu jechuudha. Hoggansi irratti hojjetaa jira, hoggansi bilcheessaa jira, kan itti deemu ta'a. Haqa bu'aa dargaggeessi, jarjaraan garuu wanni goonu hin jiru. Jarjaraan wanni goonu hin jiru, lafarra soonni argamu hin jiru. Jijjiiramas fiduu qabna. Jijjiiramni fidnu sunis immoo kan akka kaleessa isaatti butamu, kan akka kaleessatti bacancaru, kan akka kaleessatti hadiida irraa bahu akka hin taane, kan sabas biyyas jaaruu fi cimsu akka ta'u irratti hojjetaa jira. Haa qophaa'u, haa bilchaatu. It makes me happy gaafiin akkasii. Haga yoom eegna gaafiin jedhu kun dhufuun isaa gaariidha. Daran bilchaatuu qaba. Aaruu qofa osoo hin ta'in aariin sun galaanni sun kuuriin sun guutee waa lama godhuu qabna. Tokkoffaa kuuriin guutuu qaba. Kuurii waan jedhan beektaa? Kuurii jechuun bishaan haroo itti qabdu jechuudha. Saddaam. Tokkoffaa kuuriin guutuu qaba sirriitti. Guutaa jira. Kan ammoo sirnichillee sirriitti guutaa jira. Lammaffaa kuurii san cabsee akka hin deemne kuurii san cimsuudha. Sadaffaa kuurii san immoo maagadaan dhawaataan oorruu akka obaasutti ittiin deemuu danda'uudha qabda jechuudha. Kuni hojii guddaadha gaafata. Kuni hojii sammuutu gaafata. Kuni hojii baay'ee gaafata. Tole dansa gaafii itti aanutu osoo hin ce'in dura gaafii namni tokko keessaan naa kaa'ee fi namoonni baay'een yeroo garaagaraa kaasan tokko kaasanii dabarra jechuudha. Mormiidhuma amma Jawaar godhaa jiru kana waa'eedhuma uummataa roorroo uummataa amma dubbisaa jiru kana dubbachaa jiru kana mootummaa kana hadiida irraa ba'ee hadiidatti deebi'ee jechaa jira moo mootummaadha kana foonqolchuudhaaf uummata kakaasaa jira waan jedhu kaasan waanuma wal kaasnee haasaa turre wal qabateetti. Hadiida irraa akka mootummaan kun ba'ee jira akka hadiidatti deebi'uuf sirreessuudhaaf mootummaa kana sirreessuudhaaf yaalaa jiramu. Ummatuma Oromootiif fala biroo barbaachaaf haasaatti jira waan jedhan kaasu. Ishee kana naa kaasitii gaafii birootti dabarra gara makalaakaa ibsa makalaakayaan ibsatti barbe baasaa turetti. Ergoon ilkaan buqqaafadhee siyaasatti seenee giddu galeessa hojii kiyyaa dantaan mirga uummata kanaa kabachiisudha. Dantaan mirga uummata kanaa fooyyessuudha. Dantaan mirga kanaa fooyyessuu irratti sirni jiru sun yoo kasirraa'uu danda'u taate dirni kun badu malee waan jedhu hin qabu. Probabilitiin sirni sun sirraa'uu hagami kan jedhu immoo kaalkuleetiin godhaa jechuudha. Probabilitiin sirni kun keessattuu hooggansa biyya jalatti deebi'ee sirraa'uudha. Guyyaa irraa gara guyyaatti hammaachaa malee sirraa kan jedhu carraan isaa xiqqaadha jedhee ni yaada.
qabsoo gama lachuutti waa taatu. Sirni kun hadiidatti carraan inni deebi'u hin jiru. Sirna kana guututti garuu mancaasuu yaada jedhutti illee nama lola. Sirna keessattuu dhaabbilee barbaachisoo ta'an haala hammaataa biisuun keessa jirurraa kan ka'e dhaabbilee barbaachisoo national institution ta'an gochii fi imaammanni mootummichi hordofu gaaga'amarraan ga'u wanneen onnadhee bahee dubbadhuuf kanaaf. Kana keessaa tokko dhimma raayyaa ittisa biyyaati. Gochi raayyaa ittisa biyyaa irratti godhamu. Lola addaan hin cinne lola keessoo addaan hin cinne keessatti humna kana bobbaasuun humna kana amma dadhabsiisanii immoo sadarkaa dargaggeessa dirqisiisanii itti galchuutti geessuun raayyaan kuni akka laaffatu akka kufu kana wajjin immoo utubaa biyyaa manni tokko utubaan isaa kufnaan ni kufa. Kanaaf of eeggannoodhaan deemuu barbaachisa jechuudha. Tole gaarii waa'ee ibsaa mootummaan tibba darbee waa'ee gara raayyaa ittisa biyyaatiin baasaa turetti otoo hin ce'inan mallee gaafii guddoon tokko jiru maalinni warri biyyarra aangoo bulchaa jiran kun keessattuu warreen naannoo Oromiyaa irra jiranii afaan Amaaraatiinis afaan Oromootiinis gadi ba'anii mootummaan kun mootummaa Oromooti mootummaa qeerrooti jedhanii dubbatu. Haasaan isaanii kun biyya keessa sablammoota biroo Oromoo irratti kakaasuudhaan baalagizee taranyaa waan akkasii waan jedhu Oromoo irratti kakaasuudhaan rakkoo guddaa fidee jira jechuudha. Kana birayyuu darbee Oromoon biyya ollaa keessatti rakkoo guddaa keessa jira. Kan duraan nagaadhaan jiraachaa ture naannoo Somaaliyaa keessatti, Moqdishoo keessatti, Jibuutii keessatti, Somaalilaand keessatti rakkoo amma tibba kana uggoo agartee jiraatta ta'e Jibuutii keessa Oromoodhuma qofa baay'inaan ijoolleedhuma Oromoo qofa. Warra warqaa qabanis kan warqaa hin qabnes dhugaadha mootummaan Jibuutii warra warqaadhaan ala seeraan ala jiraatan ni baasna jedhee ibsa baasee jira. Wayitii yeroo tokkottis ji'a tokkottis kennee jira. Garuu ijoolleen Oromoo biyya Jibuutii keessa jiraatan Oromummaa isaanii qofaaf mootummaa keessantu biyya nu jeeqaa jira. Maarree waan baay'ee itti kaasan jechuudha. Siyaasa keessa galchanii Oromoo rakkisaa jiran. Kuni gaaga'ama akkamitti Oromoo irratti fidaa jira. Haasaan isaan godhan biyya keessattis sabab sablammoota birootiin walitti buusuudhaan daangaa darbee biyyoota ollaattis Oromoon akka jibbamuu fi akka uummata baay'ee rakkoo guddaa qabutti ilaalamuudhaan wanti isaan geggeessaa jiran kuni Oromoo garamitti geessaa jira. Oromoon immoo kana akkam gochuu qaba jecha. Gaafii Oromoo sirriitti hubachuu barbaachisaadha. Oromoon kan qabsaa'e Oromiyaa irratti mirga abbaa biyyummaa guutuu qabaachuu sadarkaa Itoophiyaatti immoo sabaaf sablammoota hunda wajjin mootummaa waloo ijaarrachuu. Oromoon sadarkaa Itoophiyaatti mootummaa Oromoo ijaarrachuun barbaadu. Kuni faashizimiidha. Kuni warra kalee ittiin mormine ta'uudha. Warra kalee abboonni keenya itti qabsaa'anii kuffisan. Warra nuti itti qabsoofne kuffifne ta'uudha jechuudha. It is to imitate the past authoritarian groups. Irran deebi'a. Kaayyoon qabsoo Oromoo sadarkaa Itoophiyaatti mootummaa sabaaf sablammoota Itoophiyaa fakkaatu. Maali mootummaa sabaaf sablammoota Itoophiyaa jechuun? Kan sabaaf sablammoonni Itoophiyaa naannoo ofiit irratti filannoo ifa bilisaatiin filatanii bakka bu'oota isaaniitiin mootummaan waloo akka lakkoofsa baay'ina ummataatiin akkaataa heera mootummaatiin mootummaan federaalaa kan ummatoota Itoophiyaa fakkaatu. Kadantaa fi mirga ummatoota Itoophiyaa kabachiisu mootummaa Itoophiyaanotaati kan Oromoon barbaadu sadarkaa Itoophiyaatti. Mootummaa Itoophiyaanotaa mootummaa sabaaf sablammoota Itoophiyaa hundaati kan barbaadu. Sadarkaa Oromiyaatti uummanni Oromoo aadaan isaa kabajamee fi eenyummaa isaa kabajamee fi qe'ee isaa irratti abbaa ta'e mootummaa ofii ijaarrachuu barbaada. Mootummaa Oromoo jechuun Oromiyaa irratti mootummaa akkamii jechuudha? Mootummaa uummanni Oromoo filate kan uummanni Oromoo sagalee isaatiin baasee buusu kan mootummaan filame sun immoo dantaaf mirga uummata kanaa kabachiisuu jechuudha. Yeroo adda addaa kan jeetti warri aangoo irra jiru murna Oromoo keessaa bahe. Mootummaa sadarkaa Itoophiyaatti dhiisii sadarkaa Oromiyaatti mootummaa Oromoo jechuun hin dandeenye. Eenyu namni Oromoon filannoo ifaa bilisaatiin filatee aangoo irratti baase? Eenyu kan dantaa uummata Oromoo jiddu galeessa godhatee hojjetaa jiru? Har'a bar tarii yeroo adda addaa hoggaan jiru kontroversiyaal fakkaata. Oromoon ajjecha saamicha salphina waggoota 7 kana keessa gale mootummoota dabran 3-4 walitti dabaltee mootummoota alagaa jennuun dabran walitti dabaltee hammas hin baay'atu. Kan reeffa harreetti fe'an, kan nama haadha duratti ajjeesan, kan maatii guutuu mana keessatti itti guban kan agarre bara mootummaa kanaati. Mootummaa Oromoo jechuun hin danda'amu kun. Garuu immoo kan buraa'u dabarree naareetiivii seenessa eeggachuun barbaachisaadha.
Oromoon Itoophiyaa irratti mootummaa Oromoo hin barbaadu. Oromoon Itoophiyaa sabaaf sablammoonni biyyattii hundumtuu walqixxummaadha. Equitably akkaataa baay'ina isaatiin, akkaataa teessuma lafaa isaatiin, akkaataa foormulaa federaalizimiitiin aangoo hiratee, dirqama hiratee, qabeenya hiratee ittiin bulu mootummaa sabaaf sablammoota Itoophiyaa sadarkaa Itoophiyaatti barbaada malee mootummaa Oromoo hin barbaadu. Kanaan wal qabatee waan dangerous amma waraana kanaan wal qabanii oofaa jiran tokko jiru. Oromoo qofti maaliif waraanatti gala jennaan dantaa Oromoo eegsisuudhaaf. No. This is dangerous Oromoodhaaf. Oromoon raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa kan sabaaf sablammoota Itoophiyaa hunda hammate. Kan kootaan isaa akkaataa dhibbeentaa isaatiin, akkaataa parsanteejii isaatiin Oromoonis akka lakkoofsa isaatiin dhibbeentaa itti qabatu. Tigreenis akkaataa lakkoofsa isaatiin dhibbeentaa itti qabatu. Hoggan waraana irraa hamma gadiitti proportionally kan keessatti itti argu jaaruudha barbaada. Oromoon Itoophiyaadhaaf raayyaa ittisa biyyaa Oromootaa qofa jaaruu hin barbaadu. Oromoos hin fayyadu. This is dangerous. Gara fuulduraa it will backfire. Ela. Tigiroota waan ta'an laala. Warri wayyaanotaa waan ta'an laala. Raayyaa ittisa biyyaa olaantummaa garee tokkoo qofa jalatti jaaran. Gorsa waywaannaa godhamaafii ture irraanfatan. Booda balaa isaan irra gahe ilaali. Kanaaf kana waan wal sossobnuu miti, waan irra qabnuu miti. Waan Oromoodhaaf hin taane Oromoo ittiin sossobuudhaaf sabboonummaa Oromoo, sabboonummaa mirgaati, sabboonummaa walqixxummaadhaati, sabboonummaa dhugaa Oromoo deebisuudhaati malee sabboonummaa olaantummaa murna tokkoo maqaa Oromootiin saboota biraa irratti jaaruutiif godhamuu miti. Nuti raayyaa ittisa biyyaa Oromoon parsantii 40-50 yoo ta'e akkasitti Amaarris akka parsantii isaatti, Tigrees akka parsantii isaatti, Sidaamnis raayyaan ittisa biyyaa saglii gadiitirraa hamma Cibirraatti, hamma Kooriititti, hamma Jeneraal Staafititti yoo bira dhabdu sabaaf sablammootni keessaa urgaayan keessaa calaqqisan ta'uudha qaba jechuudha. Kan barbaadamus kana. Kan Oromoon qabsaatis kana. Wayyaanota kan ittiin qeeqaa turre. Wayyaanota kan ittiin qeeqaa turre maali? Raayyaa ittisa biyyaa olaantummaan garee tokko keessatti baay'atee jaartanidha. Har'as wanti akkanatti oofamu kun Oromoo ittiin sosobanii ibiddatti naquudhaaf of course waan akkasii jaaruu barbaadan jechuu kiyyaa miti bara. Waan akkasii jaaruu barbaadaniif jarri ammaa kun garuu Oromoo sanii ittiin gowwoomsuudhaaf barbaadan. Oromoon kanaan hin gowwoomu jechuudha. Sindagahu. Gara mata duree tokkotti ce'uu kiyyaan alatti duratti viidiyoo tokko walumaan ilaallee ibsa raayyaan ittisa biyyaa tibba darbe baasiis immoo wajjumaan ilaalla. Viidiyooleen kuni ijoollee dirqiidhaan qabamanii gara raayyaa ittisa biyyaatti geeffamuudhaa fi bukaara yookiin iddoo kuusaa midhaanii akkasumas waajjira gandaatti dirqiidhaan walitti qabamanii dirqiidhaan guusaan mootummaa harkaa immoo waajjira cabsanii yaa'an kan agarsiisudha. Akkuma beekamu mootummaan ijoollee umrii isaanii waraanaaf hin gahin dirqiidhaan guuruudhaan hawaasa kennan kanatti boocisu jira. Haati, ilmaa, abbaan, obboleeyyan hundi isaanii kunoo gandi guutuun bahe akkatti waliin lallabu jira. Gandi karabbii nuu kenna ka dubbatteellee amansiisuu danda'u. Karakkoo tanallee kabajaa fi jaalalaan sigaa waan tokko furmaata tokko akka nuuf laattan kabajaa fi jaalalaan si gaafannaa. Oleessa keenya jabaan irra qabnu si karabbii nuu kenna ka dubbatteellee amansiisuu danda'u. Karakkoo tanallee gara biitiif. Egaa kun ibsa mootummaan makkalakayaan baaseedha tibba darbe. Maal jedhaa walumaa galatti Itoophiyaan seenaa ishee keessatti akka yeroo ammaatti raayyaa ittisa biyyaa baay'inaanis qulqullinnaanis hidhatee ijaarame horattee hin beektu jedha ibsa bal'aadha. Egaa gama kaaniin immoo akkuma amma argaa jirtu kanatti ijoollee dirqiidhaan fuudhanii gara waraanaatti ergaa jiranii gara waraanaatti kan ergaa jiran kana uummanni dirqiidhaan waan qabamee achi geeffameef dirqiidhaan immoo mana cabsee keessaa ba'aa jira. Warra mana cabsee ba'e immoo akkuma amma dubbachaa turre hasaasatti kaleessa nama afur ajjeesanii
har'a awwadaayitti nama tokko rasaasan dhaanii jiranii iddoo biraattis immoo nama tokko ajjeesanii jiranii. Kuni waliif faallessuu haalli amma jiru kuni egaa raayyaan ittisa biyyaa waan kana kan jechaa jiru Itaamaajorii biyyattii Fiild Maarshaal Birhaanuu Juulaati. Hoogganaa raayyaa ittisa biyyaa isa irraa maayyiirra jiru jechuudha. Wanti kun waliin dha'u maal jechuudha akkanatti gaafa ibsanii kana maal jetta? Waan baay'eedhaan wal faallessa. Kan taate amma dargaggeeyyii humnaan guuruu qofa osoo hin ta'in ibsuma raayyaan ittisa biyyaa torban dabre baase tokko yeroo inni agartee jiraatte. Ajajoota olaanoo irraa hamma loltuu gadiititti nu gananii riphee loltoota nu lolanitti makamanii jiru dhugaadha. Kolonelonni, jeneraalonni sadarkaa adda addaatti jiran gariin kan ifatti himatan, gariin kan ifatti himatin, gariin kan sirna keessa jiran, gariin immoo kan ifatti riphee loltoota makaman jiran. Kan of gaafatuu qaba Maarshaal Birhaanuus ta'ee jeneraalonni dabra hafan dhugaa beekanidha jechuudha. Loltuu sadarkaa guddaa qabu, profeeshinaala ta'e, keessoon isaa tokkummaa qabu, raayyaa ittisa biyyaa loltoonni isaanii gammachuu qaban, murannoo qaban yoo kan qabaatu taate tokkoffaa this massive defection, rate of defection kan jennuun kun kan loltuun raayyaa ittisa biyyaa dhibbaatamaan lola xixiqqaa irratti ganee takka boojamee riphee lolatti galuuf jiraachuu hin danda'u ture. Anaan kan jechaa jiru jechuun kan intarneetii irratti agarru qofa osoo hin ta'in kan isaan jedhan ibsa osoo yoo agartee hin beeku jeneraala irraa kaasee hamma loltuu gadiitti nu gananii jiru nu maaliif ganuu danda'e loltuun keessattuu bare fakkeenyaaf odoo raayyaan ittisa biyyaa tokko mo'amaa jiraatee riphee lolaan cimee riphee loltummaarraa yookiin immoo አሁን በሚታየው ደረጃ ላይ gara conventional warfare yoo kan seenu taate probably defection jiraachuu danda'a. Fakkeenyaaf bara darbuu isaa yoo ilaalte yeroo darbuun mo'amaa deemu qondaalonni hedduun booji'amuun harka kennuun ni beekama. Amma garuu maaltu ta'eet loltuun ganee deeme. Waa baay'ee miidiyaa dubbachuun barbaadu malee yeroo adda addaa waniin akeekaa ture jira. Lolli keessoo kun bifa sabummaadhaan qaba. Is ethnicized civil war kan godhamaa jiru. Loltuun immoo raayyaan ittisa biyyaa kun immoo sabaaf sablammoota irraa kan ijaaramedha. Siyaasummaan mootummaan geggeessaa jiru. It is toxic. Toxic bifa ta'e summii of keessaa qaba. Summii sabummaadhaa of keessaa qaba. Bara duraa ilaalchi farra Tigrummaa, ilaalchi farra Oromoo waggoota 4 duraa godhaa turan sun loltoota Oromoo fi Tigraay raayyaa keessa jiran akka ganan godhe. Amma immoo ilaalchi farri Amaarummaa gaggeessaa jiran it is having the same effect. Kana hubatti wachaa deemuun barbaachisaadha. Kan biraa loltuun raayyaa ittisa biyyaa kun hamilee hin qabu. Hamilee hin qabu. Maaliif? Tarsiimoo ifaan qabu. Akeeka ifaan lafa kaa'anneef hin qabu. Indoctrination gahaa hin qabu. Kanaafidha. Huursorraa, Irshalaqoorraa, Xollaa irraa ji'aan kumaatamaan loltuu jalaa yoo leenjisanis hoggaa dirree waraanaa dhaqe riphee lolaan 10 ta'e 100 wanni isa booji'aa ooluuf loltuun kun meeshaa dhabee osoo hin ta'in hoggansa argachaa jiru. Hamilee moraal, faayitiin moraal hin qabu loltuun kun. Kanaafidha kan ta'aa jiru. I think kana Maarshaal Birhaanuunis jeneraalonni sirriitti beeku bara. Kun waan privately waanuma haasaa oolu. Amma garuu dhiibee dhufee jira. Wanni amma godhaa jiruun kun immoo in ammeessa jechuudha. Laa, meeq duban deebi'ee waan tokko siin jira. Lola Tigraay hoggaa seenamu waan hin dubbatamin baay'ee jira. Lola Tigraay sana hoggaa godhamu qophii malee dhagatti seenamu. Erga dhaqanii mo'atan booda tarsiimoo farra riphee loltummaa osoo hin qopheeffatiin sochii godhameen ajajoota masmaraa Mokonnon kan jennuun field commanders shaalaqa irraa kaasee warra kolonelaa jiran ijoollee akka ajaa'ibaa warra loltummaadhaaf hedduu barbaachisaa ta'an raayyaa tokko barbaachisaa ta'an akkuma jiruun gammoojjii Tigraay keessatti dhume bara. Kun bara waan amma waa agartee laata
ijoollee amma waboonis faanoonis boojii kun olaalte matu alaqaa maal jaan ijoollee xiqqoo tokko. Maaliif warri gaafsan matu alaqaa shaalaqaa korneel jidduu kana jiru lola Tigraay keessattuu lola deebisanii haleeluu loltummaadhaan TPLF godheen qophii malee hoggansa malee maaliif Tigraay qabanne jedhaniif hoggansa malee dhiisanii biraa deemanii akka harcee ilmi namaa keessattuu hoggansi raayyaa ittisa jiddu galeessaa akka biyyeetti harcee achitti. Sanboota leenjii jarjaraatiin ijoollee gadi jirtu sassaffisanii leenjisan. Sababni tokko fakkeenyaaf loltuun rephee loltoota laamtuutti qabamuuf hamilee dhabuu qofa osoo hin ta'in hogganoota duulchisuu danda'an sadarkaa matu alaqaa fi alaqaa jiran. Matu alaqaa fi alaqaa tokko guddisuudhaaf loltoonni caalaa beekanii waggaa 10 hamma 20 itti fuuta. Muuxannoo keessattuu warra baatal ta'e ijoolleen Somaalee irratti Alshabaabiin loluudhaan muuxannoo qabaachaa jira akkuma jiru dhumte bara. Sanii as leenjisanii daddafanii leenjisanii leenjiin gahaa miti. Muuxannoo argachuu danda'uu qaba loltuun kun. Loltuun kun haara galfachuu qaba. Jeneraaloonni amma afaan qabsiisan malee jeneraaloonni sadarkaa adda addaatti maal kan jechaa turan. Loltuun kun waraanni kun raayyaan kun haara galfachuu qabaadha. Waggaa 7 dabre kanatti useless war, meaningless war. Lola biyya jaaru osoo hin ta'in lola biyya diigu. Lola biyya ittisu osoo hin ta'in lola biyyi akka dhimmiftuu fi laaffattu godhamtu lola keessoo irratti qisaasamee jechuudha. Loltuun kun bilaashitti qisaasamaa deemaa jira. Kanatu raayyaa kana dadhabsiise. Raayyaa professional qabna jedhanii dhaadachaa ooluun waa hin qabu. Humni kun sadarkaa amma jiruun hojii deeggarsa sadarkaa asomnee jira. Hojii loluu qofa osoo hin ta'in hojii bulchiinsaa, hojii adda addaa, hojii poolisii dabalatee naannolee biyyattii gurguddoo lamaan keessatti hojjetaa jiru raayyaa ittisa biyyaati. Raayyaan kun immoo miidhaa Tigraay irra gahee irraa dandamatee hin jabaanne. Kanaafidha guyya guyyaan dhimmisaa laaffataa harcaa dhumaa waan jiruufidha kan dirqisiisanii daa'imman kana itti guuraa jiraniif. Daa'imman kan itti guuruun immoo daranuma hamilee warra hafee laaffisuu yoo taate malee ani loltoota sadarkaa adda addaa jiran kan hoogganaa haasa'u callisee waan intarneetii irraa arguu miti. Kaalaqoota koreeroota naannoo Amaaraa keessa naannoo Oromiyaa keessa jiranis kan hin beeku hedduun gaafachaa oolu. Ijoollee xiqqoo tuttuqanii ijoollee hamilee hin qabne, ijoollee fedhiin waraana hin seeniin, ijoollee qophii hin qabne, ijoollee akeeka hin qabne nutti erganii hoggaa tokko dhukaafame addaan bittinnoofti. Jedhanii mali. Mee jawaarsoo bihaa jedhanii gaafatan ijoollee warra shaalaqaa koreeroota daangaa wanni dirree fuuldura jiran. Jeneraalonni Finfinnee keessa jiran meebii itti mul'achuu dhabuu danda'a. Loltoonni Wallagga keessa, Gujii keessa, Arsii keessa, Gondar keessa, Gojjam keessa guyya guyyaan lola keessa jiran ifannaa hamaa keessa jiran jechuudha. Dansa. Jawar gaafii tokkotti otoo hin cehin walumaa galatti egaa amma waan amma haasofte kanaan wal qabatee koloneelli sadarkaa koloneelaa nama jirudha. Dhaqee warra hidhattoota warra faannootti nama harka kennateedha waan inni jedhu dhaggeeffnee itti deemna. Namni na dirqisiise hin jiru jedha. አልተገደድኩም ማንም አሁን በምታዩኝ ደረጃ ላይ አይደለም 34 አመት ያገለገልኩበት ተቋም ነው አልተማረኩም አልተገደድኩም ማንም ቀጥ ብዬ ነምሬ ነው ፈልጌ መጣሁ ኤጋ ናኖ አማራቲ ደቂ ወራና ከሰቱ ሪፖርቶታ ናኖ አማራ ከሰ ጅራንቲ ደቃን ነቀርከ ከነት ኮሎኔል ሰድካ ኮሎኔላት ይረጅራ ጆዋር ነሞኒ ባየን ትበደር በሌ መሪ ወሊን ጎን ራካሴ ሀረሌ ሀሳዱ መከየት ረቲ ነሞኒ ባየን ሮዋቲ ዋይ መከላከያ ዱበቱ መከላከያን ላፉን ቀቡ መከላከያን አበታ ቶኪቻ አቺ ቢየሰነ ከሰት ይሮ አማ ከነ ቢየት ወልት ቀበ ጅሩዳ ገመሰቲን አብዲ ሙረደ ጅራ ገሩ መከላከያን አመዩ ሐላ አመደ ማጅሩ ከናን በዲ ጉዳት ዱፋ ጅራ ወረሻት ራ አብዲን ቀቡ የቴሮ ዱበቱ ነዳጋመና ጆዋር መከላከያ akka inni of jabeessuu fi of reform of godhu gorsuurra warreen makalaakiyaan ofiisaatiif akkanatti kun warri koloneelaatii sadarkaa kananidha gatanii biraa deemaa jiranii warra makalaakiyaan akka of jabeessu yookiin immoo reform of godhu yookiin immoo akka of ilaalu gorsuurra warreen makalaakiyaan kanayyuu haala amma jiru kanatti gadi laaffisanii isaan waraanaa jiran kana otoo mataa walitti qabee dhageettii qabuun otoo mataa walitti qabee biyya kana gara jijjiirraa birootti ceessuun hin danda'amu
haala daran makalaakayaan kana caala laafee makalaakayaan haala birootiin ijaaramu yookiin immoo warreen makalaakaa keessa jiran muraasa qabatee gara fuulduraatti ittiin deemuun danda'amu irratti hin hojjetu maaliif waa'ee makalaakayaan jabaachuu makalaakayaan diigamuu hin qabu makalaakayaan riiformii godhee of jabeessuu qabaa haala amma jiru keessaa of bahuu qabaa kan jedhu irratti yaada dhuunfaadhaan kallattii garaagaraatiin sirratti kaasu waan ta'eef kan irratti maal jette? Lachuu hojjetamuudha qaba. Keessattuu murnoonni siyaasaa gamana jiran wal hubannoo akka uummataniif wal dhageettii akka uummataniif garaagarummaa jiru akka dhiphisaniif hojiin hojjetamuu qaba hojjechaas jirra hundumaan dhoofamuu miti. At the same time immoo state institutions jaarmalee sirna biyyaa murteessoo ta'an ittisuun hambisuun suphuun baraaruun barbaachisaadha. San keessaa tokko raayyaa ittisa biyyaa akkasumas poolisii dabalatee qaamoleen biyyoolessaa murteessaa ta'an biyya kana yaadaa jirru jaarmaalee sadarkaa bifa biyyoolessaa qaban hambisuun tiisuun baraaruun barbaachisaadha jechuudha. Lamaanuu hojiin lachuu yoo ooluu tube malee tokko qofa qabattee kan deemtu taate humnoota amma jiran kana qofa jajjabeessitee kan deema jette akkuma yeroo adda addaatti jedhu mataa jirutti ruufa maran. Mataan lafeen duugurruu biyya tokko raayyaa ittisa biyyaatii fi humnoota nageenyaati. Humnoota nageenyaa fi biirokiraasii amma tokko hambisuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf lachuu wal bira oofuudha barbaachisa. Dansa egaa waan gaariidha. Ani gaafii koo warraaf qabu baay'eedha. Garuu asumarratti goolabna sa'aatiin keenya waan nu jalaa deemee fi ani gaafii hin qabu. Gaafii hawaasa tokkoon sii kaasa. Viidiyoodhuma sooshaal miidiyaa irratti atis maxxansitee ammas deemaa jiru. Gaafiin suni gaafii kootii miti. Gaafii walumaa galatti uummanni Oromoo sirraa barbaadudha. Akka dhuunfaatti viidiyoon suniif sitti ergame maqaa kee dhaameetidha kan ka'e. Gaafii saniif akka deebii deebistuun barbaada. Anis miidiyaa irratti gaafii sana irra deebi'ee kaasurra jedheen viidiyoo sana uummanni isaa dhaggeeffatu. Atis dhaggeeffadhuuti jecha waaraa isa xumuraa anu keessee biraa deemu. Akkaataan hawaasni keenya itti jiru waan nama yaaddeessurraa akka malee hammaatee jira. Akkuma beekamu mootummaan ijoollee umrii isaanii waraanaaf hin gahin dirqiidhaan guuruudhaan hawaasa keenya kanatti beeksisu jira. Haati ilmaa abbaan obboleeyyan hundi isaanii kun gandi guutuun bahee akkatti waliin lallabu jira. Gandi kun aanaa Haramaayaa ganda Gobbe Caalaa jedhama. Haaluma kanaan unoo guyyaarraa gara guyyaatti ganama galgala hawaasni keenya akkanatti bu'aa. Wanni kun haga yoom itti fufa? Maalirra jirta? Maalirra nuun jirta? Yaa Jawaar keenya furmaanni guddaan rabbii eega rabbiitii sihi waan kana haala jiruu irratti meelaaliti waan kana marirratti nu baasaa kunoo mucaa qabuuf akkanatti ari'uu jira. Mee sabbaa isaaniitti argatanii qaban jechuudha. Qabu wanni jedhamu hin danda'amu. Kanatti kunoo qabaadhanii fiigan yaa Jawaar keenya dubbiin tun hammaatee jirti. Waan jiru irratti waan tokko furmaata tokko akka nuuf laattan kabajaa fi jaalalaan si gaafannaa. Obboleessa keenya jabaan irra qabnu si'i karabbii nuuf ka dubbatteellee amansiisuu danda'u. Karakkoo tanallee eega rabbiitti furuu danda'u si'i yaa Jawaar. Dubbiin tun hammaatee jirti. Akka viidiyoo kana laalu. Gaafii uummataati. Gobbaa jabaan rabbi lamaffaa furmaanni Jawaar akka mataa ofiitti fiduu danda'u jiru furmaata waliin fidna. Amma duras hamma tokko jijjiirama fiduu kan danda'ame waliin. Sabni kun saba guddaadha. Uummanni kun uummata guddaadha. Rakkoo jiru kana akka Jawaar qofatti osoo hin ta'in Oromoon kophaasatti rakkoo kana keessaa bahuu hin danda'u. Hojii guddaa gaafata. Sirnichi kararraa maysuu qofa osoo hin taane dura maal jechaa turre? Aadaa Oromoo kaafnee odaa bakka keenyaan buufna jenne. Aadaa Oromoo kaafnee aadaa keenyaan bakka buufne. Kan itti aanu gaaddisa uummattoota hundaatiin bakka bu'uu danda'uudha qaba jechuudha. Ce'umsa milkaa'aa, ce'umsa lolli jeequmsi biyya keessaa kun ittiin dhaabachuu danda'u. Ce'umsa biituun deebiftee ittiin ijaaramuu dandeessu. Ce'umsa sirna dimokiraasii federaalawaa haqni namoota dhuunfaatis ta'ee haqni sablammoota biyya sanii ittiin kabajamuu danda'u ijaaruu barbaachisaa jechuudha. Kana gama kiyyaan humna qabuun beekumsa qabuun tattaafachaa jira. Tattaaffii an hoggaan hojii siyaasaatti seene
tuttuqeen dhiisu. I do it or I die trying. I do it or I die trying. Kanaaf akkuma isin jedhe bara dargaggummaa humna guddaa qabna. Amni humni laaffachuu danda'a. Amma immoo qalbii qabna. Harri hojii waan dhufe jira. Waan ifii keessa dabarree fi waan biyyoonni biraa abboonni keenyas keessa dabarree waan baranne qabna. Kanaaf hojii sammuu hojii bilchinaa hojjechuu qabna. Hojjechaa jirra. Itti deemaa jirra. At tactical level anama gammachuun irraa qaba. Uummanni biyya keenya, uummanni sabni keenyas ta'e saboonni biroo walqixa bilchaachaa deemaa jira. Waxaa gabaa akka hin taane, zalmaaxaa akka hin taane, zalmaaxaan beektan naannoo keessatti marqi kun marqa hoggaa hojjettu cinaan tokko bilchaatee cinaan tokko harcee akka qabu hin barbaannu. Kan ammoo sirnichi waan gaarii hojjetaa jira. Nama keenya bakka hundaa waxalaa jira. Daldalaa rakkoo keessa galchaa jira. Qonnaan bulaa rakkoo keessa galchaa jira. Amma immoo dargaggeessatti ka'ee jira. Kana uummanni walqixa bilchaatuu qaba. Bilchaataas jira. Akkuma yeroo hedduu jedhe ani hojii sadarkaa sadiitti namana. Sammuu irratti, onnee irratti, saboota miila irratti. Bilchina uummataa, hubannaa, hoggansa isaa wal hubachiisu. Onneen uummataa akka walii nahu, akka walii onnatu, akka walii dirmatu godhu, sammooda akka waliin socho'u gochuu. Sammuu, onnee, miila. Kun hojii gaafata. Qabsoon amma goonu, qabsoon amma duraatirraa amaloota addaa qabdi. Nature of the regime. Sirni irratti qabsoofnus kan amma duraatiin bifa adda addaatiin garaagarummaa qaba. Amala mana keessaa ta'uu qaba. Of eeggannoodhaan deemuu qabna. Yeroo hunda qabsoo keessatti wanti namni keenya hubachuu qabu preserving gain, working towards more. Jechuunis waan hangammaa argatte tursiifachaa kan biraa irratti dabalachuudhaaf carraaqqachuu qabda jechuudha. Kanaaf wanti har'a gootu waan ka'ee aarsaaf tarsiimoodhaan aarsaaf wareegama uummata keenyatiin argame hedduu kan miidhu akka hin taane, duuba kan deebisu akka hin taane, kan gara fuulduraan tarkaanfachiisu, nu furgugachiisu akka ta'u irratti deemuu qabna jechuudha. Kanaaf akkuma jeetti rabbis nu haa gargaaru waan akka kiyyatti akka jawaaritti jaallan wajjin jirru wajjinis warra biroota wajjinis hojjechaa jirra carraaqaa jirra. Wanni yeroo baay'ees intarneet irrattis baay'ee mul'anne hojii kanaaf hedduun imala hedduun godha. Imala mana keessatti immoo hojiin ammaa akkuma isin jedhe hojiin ammaa bulchiinsa amma jiru kana geggeessuu qofa osoo hin taane sanboota kan dhufu ammumaa irratti walii galuu ammumaa bilcheessuu tarsiimoo imaammata walii galtee wal hubannaa barbaachisaa bilcheessuu barbaachisa. Haalli addunyaa bara 2018 duratti qabsaa turree fi amma keessa jirrus akkaataan addunyaa amma keessa jirtu gara fuuldura irratti haasa'uu dandeenya. Wanti amma Ameerikaatti ta'aa jiru, wanti naannoo keenyatti ta'aa jiru kun hundi dhiibbaa nurratti qabu qaba. Kana hunda of eeggannoodhaan madaalchisaa hunda isaa qorachaa tarsiimoo baafnu irratti akka galteetti itti fayyadamaa ittiin deemuu qabna jechuudha. Kanaaf ni carraa'ina. Dabree hoggaan carraa argamus deddeebi'ee morfi kontiin akka caalaa deddeebi'ee kan mari'annuu fi uummata keenya marii bal'aa kan goonu ta'a. Ergaan amma isin dhageessiftes bakka adda addaatiin nan dhaga'a. Humnaa ol waadaa garuu hin barbaadu. I don't want to overpromise. Hamilee uummataati jecha dhukkubbiin uummataa naa gala. Wanni amma Oromiyaa keessa ta'aa jiru, wanni Oromoon jarri tun Oromoo keessa galchite is painful. Halkan tokkollee obsanii buluu waan nama dhoorgudha dhugaadha. Garuu immoo mammaasuma Oromoo tokko jira. Aaree jedhanii keessaa baasanii dhaama. Dhamala sana osoo keessaan baasin qoraan gogaa fiddee yoo bira keessu taate malee obiddi osoo hin dhaamne yoo dhaame immoo rooba keessa bakka biraatti barbaadachuun waan nama harkisuu qaba. Kanaaf of eeggannoodhaan deemaa jirra. Waaqnis nu haa gargaaru. Uummanni keenyas qophaa'aa. Uummanni keenya waan tokko beekuu qaba. Sirni du'aayiidhaa fi kadhannaadhaan sirraa hin jiru.
Frederick Douglas nama jedhani kan hoogganaa uummata gurraacha Ameerikaa kan ture tokko maal jedhe. Murni aangoo irra jiru tokko haguma ati gad jette irratti fe'ata. Murni kadhaadhaaf sossobbiidhaan jijjiiramu immoo hin jiru. Murni aangoo irra jiru kadhaa fi sossobbiidhaan jijjiiramu. Qabsoodhaan jijjiirama. Oromoon immoo jijjiiruu hin danda'a. Jarri tun fincila torban tokko dandamachuu hin dandeessu. Oromoon immoo akkuma siin jee qophii miti hoggaan siin jedhu finciluuf qophii fi miti. Qophiin Oromoon finciluudhaaf. Kasan booda qophii miti. Xiqqoo hojii gaafata. Hojii leenjii gaafata. Cal'ifneetuma we don't plan for riots. We plan for movement. Garaagarummaa jira. Fincilaa fi warraaqsa gidduu garaagarummaa jira jechuudha. Warraaqsi tarsiimoo gaafata. Warraaqsi jaarmaa gaafata. Warraaqsi hojii guddaadha gaafata. Kanaaf itti qophaa'aa jirra. Uummanni keenya qophaa'aa yeroo dheeraa miti. Halkan tokkotti hin ta'u. Garummoo roorroon tun miidhaan kun salphinni kun uummata keenyarra kana caalaa hedduu bubbuluu hin qabu. Hedduu bubbuluu hin danda'u. Kana caalaa sayyamamuuf hin qabu. Tole yeroo keetirraa waan nu kennitee fi yaada jirurratti marii waliin goonee fi galatoomis hin jedhama qaroota tokkotiin jira. Antaaf galatoomatis. Tole kabajata dhawwata hordofta kuush miidiyaa neetwork mariin keenya har'aa obbo Jawaar Mohaammed waliin goone kana fakkaata. Egaa haala yeroo garagaraati irratti keessummoota biroo akkasumas Jawaariin dabalatee yeroo biroo qabannee kan deebinu ta'a. Har'aaf garuu kanuma irratti goolabna. Jawaarra deebi'ee yeroo keetiif galatoomin jedha. Yeroo gaarii qabadhaa.